nimna yaade waan akkanaa kanarra silan jiruuf iyyuu maaliif nagattee bishaanitti nagatteetu waan akkanaa kana hojjetta deebisiinaa dawwali jedhee barreemsa ergee fi ture barreecha fi jechuudha namatu barreeche naa ergee fi ani barumsa hin qabu waan akkanaa kana ishiin isaan deebisne achumaan cijjette gaafa guyyaa aduuroo kalee malee dheengaddatti awanyuu jedhu baqqaa obboleettiin kee biyya lafaarraa boqotte reeffi ishiin dhufa beetasaba keetii dawwalii fitoo hin dhufa namni bira namata ajjeese abdii ajjeese jechaa jiru abdii hin beeku hin jedhin abdii nan beeka jedhi malee abdii hin beeku jennaan. Reeffi ishii si dhufuu hin danda'u ji'a jaarree taa'uu danda'a oggaarree taa'uu danda'a waayiin immoo achumattu awwaaluu danda'ama naan jedhe maaliif immoo reeffi ishii akka cufu maalan barbaade garuu hin nyaadhu obboleettii koo kan ilmoo ishii dhaltee ilmoo ishii ilaalu ijaarrattee mana ishii ilaalu baqa yoogguma biyyarree deeme boolla ishii sana ilaala baqa bootaa ishiin itti awwaalamte san garaan na jabaata kanan jedhuufi malee odoo bakka barbaadeetti awwaalamte obboleettiin koo kun hin argadhu wal jettee too nan argitu ani ishii arguu hin danda'u. Ishi kana barbaadeeni baqa ishi baqa waan ati jette nan dhagaa baqa ishi reeffa ishii bichaanaa fidi nama biraa jala silkiin kaasu hundumaan dhagahu jedhee har'a abbaan koo kalee guyyaa kalee ganama sa'a lamatti manaa bahee galgala sa'a 12 kotteedhaniin bakka danda'ameef taaskii yaabbatee bakka immoo birriin itti hanqate immoo kotteedhaan deemee na bira gahee haati kiyya immoo birishiinii taatee amoo xaxarii qabdi jedhamee as xuquraan bassaa miti kaatita 12 naa barreessanii. Birrii baay'ee na gaafatanii haadha koos mana marfee kanan geessine haati koos sabala geessatan jira torbee lama dirasii na bira teessee haadha saabaa keessatti na bira teessee na biraa gaddeebite haati koo hin dhibamti haadha kootitti du'a kana kalee dhageesse haati koo amma aduu har'aatti lafaan of qaxaqqatti kanaa jechan baqa waan abdiin naan jedhe ishee jedheen. Kanaaf iyyuu wannan ani balleesse ishii anan jedheef kana sinii uummanni Oromoo mara dhiifa manaa godhaa fi bira naaf darbaa wannan ani kana jedheef jechuudha. Abshir abdiin mucattiin jaalallee kooti siin jedhee jaalallee koo naan hin jenne haadha manaa kiyyaan goddanyaadha goddanyaatiyya waliin hojjanna sila ta'eef guyyaa hojjatte riftii ishii na biratti baati inna maallaqni ishii haadha manaa koo bira ol keewwachaa turte maallaqni namni ta'e na bira hin jira uffanni ishii na bira hin jira anis kaasefiin ture bilbilli ishii kun maaliif si bira dhufe ree akkamitti bilbilli ishii kun waan si bira dhufe bilbilli ishii na bira jira waggaa duutu jedhee gaafannaanii. Madaam biratti duutee madaam ta'ee wanna isaa hin beekamne garuu siin dawalaa amma borga nama siif hin dawalaa ammaa fi nam tokko jalaa silkiin kaasin jedhee kalee galgala naa dawalee ture biraa galee ani kazaa achumaan gara mana kiyyaa deebi'ee galee as sululta hoolee sulultaas waanumaan argadhe furmaa argadhe gara mana kiyyaa si deemee si galee. Kazaa faazariini kalee lafa sa'aati galgala keessa sa'a lamaan na bira ga'ee bakka danda'ameef taaskii yaabbataa bakka dadhabetti immoo kotteedhaan hin deemaa na bira ga'ee kazaa isaanis immoo waanuma akkanaa kana jedheen akkanaas hin abdiin beeku jennaa micayyoo kan argachuu hin inni bakka hin barbaaduyyu micayyoon kootis naan galtu ani ittiinis walii gaddeeme lafa lafee wanna humnan ittiin irraa fudhadhuufis hin qabu dhiira tokko ilmoo dhiiraa firee dhiiraa guddaa tokko qabee. Hin qabu mucaa obboleessi keenya roggaa 17 qabna xiqqaadha macarra'e malee ani waan humnan ittiin ishii argadhus hin qabu gumaa ishiis immoo waaqayyo naafaa barbaadu malee ani abaluta ajjeese jechuun barbaadu yaa ilma koo reeffi ishii bichaan akka gara Itoophiyaa irra naa galu jedhee abbaan koos bo'ee amma aduu har'aatitti baqa walii gadi deemnaa beetasabni keenya ishii biyyaa bo'aa jira asii rakkachaa jirra. Kanan jechuu barbaada malee ani reeffumti ishii erga sin akkana ta'e ani silkii abdii arraan kaasee hin kaasu. Okay obboleettii koo gaaffii tokko sii qabatiifama abbaan dhufanii tokkoo fi dhataa isaanii turanii guddata. Okay maa isheetu foonii itti fayyadamaa jira maal jettanii. Abbaan dheengadda dhufanii nuure abdii dhataa isaa turanii. Oromoo baga dhageessanii amanaa sinitti ta'u waan kana. Siifan abbaan dheengadda dhufee. Silkii dogoggoraan qabatte taakaa gammachuu. Oromoodhaaf barii godhi gaa. 21 duwwaa tokko 51. Walanii isa gaafadha. Abbaan bar kaleessa sa'aatii lamatti dhufe an hordofaa ture siifan.
abbaan ka dhufe galgala sa'aatii lamaa fi ma'ooti baatirii nuu jalaa tuffatee qoyyaa kana qoyyaa anatu gaafata dhaggeeffadhu obboleettii koo abbaan kee kaleessa guyyaa bakka itti dhiyaatte kanatti mana abdiitti dhufaniiru abbaa biraallee bitee jira jechuudha meeqa isii fi irratti dabalama. Obboleettiin kana bilbila nama tokkoo hin kaasin kan jedheen nuyi irratti daawwallee jenna irraan akka ishii nama dubbachaa jirtuu fi kan nuti namni 11 teenyetti dubbanne samaayiif midiriidha. Tokkoo miti walitti iyyuu dhufu. Waan abdii dhaggeeffadhu falmattu waan abdii kaleessa dheengadda jedhe dubbataa jirtu malee waa ibsu. Kan abdii dhiisi kan nama hammatti dubbadhe kan kiyya siyaasaa dabar kan nuti namni 10 teenyaa hammatti dubbanne koo kan biraadha. Kanaaf iyyuu nuti maal haasofne reef almattu nuti obboleettii haasofne. Obboleettii tee waggaa torbaan hin dubbisnee jettu nama waggaa torba sagalee isiin dhagayin abbaa biraasi dubbisuun beekne akkasuma akkuma amatti reefu jetteetti amma ammoo obboleettiin tee akka itti duute oromoo maraatu jala cehee barbaadachuutti jira sii fi barbaadanii fi abbaa keetii fi maatii teessanii isinii wajji dhalatte nutiif oromoodha isiniif ilmoo fi obboleettiin. Ijoo itti dubbadhu Rashiida. Okay. Waan ijoo akka jarri sodaanne onnee waan kennu waan onnee kennu. Kanaafuu namni nagaan obboleettii tee siif dhalchu yoo akkana taate malee akkana siif hin ta'u siin hin jawu amma wanti garaa keessi jabeessi dhaabbachuu si barbaachisu abdii bilbila isaa gochaa inni siif hin godha jee yoo akkana taate malee akkana diduu qabdaa siin jawu barbaachisu nuti ni jirra. Nuti akka feeteettu waan ati jette dhaggeeffannee waan abbaan kee jette dhaggeeffannee haqa isii baasuudha waan barbaannu yoo dandeesse bilbila abdii baanansanii yeroodhaaf ifirraa dhaabii akka obboleettiin kee baatu wakkilinnaa nutiitu sii falfaa hojiin jira ja'anii sobaan dhufanii akkasirraan fuune nama beenellee itti dhalaawin ifirraa eegi. Maaliif namni nama waan takka godhe egaa harki isaa afaan isaa qaamni isaa nagaan dhufu. Hin gubina tiktookiin kumaatama jira hin gubina natti dukkaneessee jira hin gubina guddata hin deemin guddata chaansii kana fayyadamuuf hin deemin silkii nama takkaa hin kaasin. Ijoolle moodeetarri nama tokko natti hin gashinaa guddataa qofa gashaa an argaan jirooma koppi linkii godha hanga dubbiin kun ba'utti akka hin gubanne bore haa gubatu. Adaraa seeraa, adaraa higgii, adaraa rabbii hin gubina. Guddata erga amma naa dhufee jira guddata muuziqaa baay'ee si jala jira. Bootuma sanayyuu viidiyoon hin agarsiisina bakka akkasii jiru jedhuuf shaayeedhuma sanaayyuu badaa jarri kun jara nama nyaataniidha jara foon namaa qaraxxamsanii nyaataniidha bakkuma sanaa naa dhokadha girgiddaa wayii jala taanaa saa.
sana bada bada na michi kunna ma bada da no adisi ni rakonga bo sifon de patina naf ni rakonga bo why sa si ya sa obletti tikenni eh asa da gajirti da gajirti ela tiruko obletti ki anu obletti ke sifan anu obletti ke sifan kanin kwatu asai kanan jira du biya europa ke sa sigale wallahi billahi qabenya ko gutu sirratti fita oromo yo sinna bra abachuri de jechur kanafu oromo gutu sidu kajirti hi sodatini haqa obboleti keti barbadad wanti jarri oromo dosani wanti jarri sodatci sani kana hunda sigesi sani wan gutina ma wan arkina ma ke sajruf wan arkina ma ke sajruf hi sodatin wallahi oromo kun ni tokko dibishanan kun oromo sikarqaru barbadud oromo haqa barbadud mucan kun haqa ke dosse sobe bilbila isheratti facebook barakuma lama abdidami takama le fayadam tembenne barrefama ishe barre anato ofaje se kanje dulle letting robida kanini gaddi se kamisa naqayo boletik yala farra olkai kanafu daftara mana kesa durani sinitti baratte tsufi sile na ergi tsufi sana le ol biraqamna amma mo abdina majeda musana bilogod oromo kuta kuda tokko gutu sibrajirti bilogod watakka sigochu ndandaw refa san akka wikilina hittin kennine refi sun akka dubayin kesan tankasakasne ijole tula mamale ijole tula mamale nam takakatti sikne sigale errade biame akka qoratamu farrami erratti sigale erra farrami embasi biya dubayin wal soya qunnam si sanu jole na tijranu obboletti ko jara kanatti male ikennina je eshe jala tu abdiniko wanninina anjere agise to ko afanto ko randu badda ani dubadi sida garan wanninina anjere ani malakan kabu malakan tini eshe barbadu oli garide mu kabu jennari malan ni hene brajra ani yero to ko pe baka ana tu fida bole drasi ani si pa fida male ani akar ma jette na to ko abdin be ai nitorki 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 kanan jedu tokkoni kano fitti furade garu amma tifa mana goda kano fitti furachu kiya fi obbolo ta ko sininje ani ri tifa masiga fadda mallaka nya ke obbolo aga yirta sibo ani le tifa masiga fadda kali ko mallaka obbolo tirati natte jede sibo kasa ture tifa mana afgod ani tifa masinga fadde unduma fi yu jolle etiopia oromo mara unduma yu ani tifa masinga fadda ani mo mali fi mi michayon kuni ani mallakan qabu metasanni kiyya iyesa ruqasra wajjalet bi abba warrakeñe jiraati dawante kanafi anire fashi wanadi timbarba du qabu acci deme transporti kana as deme acci deme acci deme makka kanati foto gana jira malan goda wanna kana gana jenna a dabaddu tay garma to ko ndemini re fashi anisi fafida namato ko jala bilbilan kaasini namato ko jala bilbila kaaste odu warri kun karo des warro odu media arade mani ode sani male warra re fashi si fidu moti kana fiyu adabadu manata buya ina anjannani baka ishi jede nam bae jala ma bilbilan kaasun turen abshir obale ti ko gudata anatu serdi dasti kana ratti ol basi gudata gasti kana tol bae abadan ani finne ke sajra mucatti kana natu kunna ma bilbila na kenni jenna soreedan bilbila kennif jede muca kana qofa arganne nama dugasi jede muca kana siqaddu wanti aqasi base gudata kana wan gudata sin jede demi abshir simiti gudata fu hinda barsina gudata rakkina qaba jenna simiti obboletti ke miti gudata duma wan kana haqa kana nu base fu wallahi wan ni fede nin godaf kono ummata kuma takabbi bashan ratti sika kadda simiti jechur kansira wanti jedamu kana bodanjuru atuma taketti mataketi oji mataketi si banna obboleti ke iga si barbadan wan takan dui badi du fani sa daris kanan barbada ankas darako kabo gafo yo
يوانو تدون ما دوت كانانا لو جيران ما جراتي وانت لا تنجرو باكي ودو كسيني سا تبيا كيسا رامازو رانا نتونا كسين جرو وما وانت سيسرا جسون جرو جيني وسرا تنا برا جراتي دندو وما آل كم مجازو تنا برا ترو دندو راكون كابو أكاسي ناف كابيني ناف جابي سين قدتا بالبلا أكاونتر رافود إتي نو إرغي وانجر كالبا قدو كان فايا دمان رشيداني نرغيتيف غني متا سيتي نرغيتيف أنسيفاني نرغاف أورومون غوتون إنرغيتيف Orang mau angkat berayun abang nesare dah singkat setuju lembih ya madama. Sini kali. Yalla. Abang nama beratu gargaratu reviti. Jamila galatu mijaini sifan Jamila du tak galatu. Amma paman aji tergite akaunti akasi nergi sif tunggu dah sini mana dah amma kesemani. Mana miji nuti nama beratu gargaratu re gudda ta nuti nama beratu gargaratu re. Gani sifani lamenu. Jamila galatum facuk amna eddu takka arte galatum injani isinile nakka sumatu Jamila umrit erat du galatum galatum facuk ad-dunya kanarra tokofan guddata da kan haqa kan nabase Jamila ni mod isa bakka isa kan si maankade mal jechu barbade sif hay no jincha nagama turte ka galatam barbaachisu sobarane maatis guddata sana tuyu de mi jede wal kunnam sise abballe anaf guddata wali bilbilla turre kuni galatam barbaachisu bakka duga barbaanna wantef galatam barbaachisu ya wallahi kuni wa ya laki gonta galatam karte guddata ni jada la galatam galatam jamila ojisu wanwa bolata nya gochu kamnu bonera konkabu jamila ojisu refi miti jamila ojisu gera Yeah, say thank you, Sivan Paredu. Amma namni duga barbada wan duga wan tefi galata sin barbachu boru obletin tiyas akanata udandet obolesi kiyata udanda ani rakachu danda kanafu galata num barbachisu uga sinin jeda martinu ani sifaninu galato min jedu malif dirqama ufi bay hundi sa galato min jedan guddata media kan ratter gembe ku guddata galato min jed orrikan imakesani dubarti abattu sinumani tida hoji ke safitatten ganni gudde yoni liltana yamtu inilam chin romon gamachu sinin tetsa aga andira tara sami opin boni talisi warijana opin boni mewa sa aye dubire fusani sifan silara debite ratti murame ture Ani yo kanata ate mala kanati ref kasi fingal chusa naka gari ti ras la dagi ranwa sai me ranwa sai obaleti ko wan of din sinje me ranwa sai adu waradwashi ani adu kedameti kanada ge waradwashi ergan nage mboda obaleti ke kuni ergadu te mboda ana male nam to kogal chusi indandau Refashi anesi fangalca. Isam boleh nama tokoni abdin imbe ku abdin imbe ku jenar refashi si garun dando abdin imbe kaje cukup dalam imbe ku je ini. Isam boleh ani malang gora kanai malai dari wali garide mamina mina jenari mana tokon bayi ni silki nama tokon kasi ni warra kana si garun ni warra de diara de betin. Tole tole. Musik arasi kime mulata. Gudata mul musik arasi kime irotok. Mana syai jerani ifa mal. Ni kum bitak di ba fur kum gudata folo na gola. Ko folo gola. Musik arati ko musik habib. Nama mara folo gola. Harki ke sana to ku folo. Ikka shi musik arasi na ge fatta ha. Yut gola dara. Iti movie. ايه بكا موزيكا جرا تيكو انو اچا خنافي تاب تاب اخير قد اكت باري اچا تاب اخير قد ورابا ساقالي ابوليتين اصار توقان ورابا ابو اس دلقاتي جرا سيفن سيفن او ورابي ورابو نجيفيتي شمتا وراب دو ورابي سيفو ابشرا ابشرا انتون ديو هنا برجرا
سيدي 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 ايلا باكو ما كابانا باكا وانت تكنجري نافتا كويس واتني باكنجري وي تاو سيفوكو سيفوكو مورين كي تاو شجراد اوفاي غورا كيته جارانا نما نمي غافي سريتنا غافچو دنديسن انا مامي ركاي سجرا نما غودا نما سريت غافينا غافچو دندو نما سريت كليسه دوبي كنك رشيدا كوتو غالي رفاتي نيت دولا بناتاچو غني سي فوكو كرن ديما برباچ سيغر سيفن ميفو ميرا كي سابن سيفن ات وادا غس سي ابا كددو بوليتي كددو كون شينيا تاني نولي عبدي كوتنا ريم في شين غلا نوت غلچا ريم فان غلان سوداتينا تكادو تيتي حق ني شي مودو كتي اكن غلي كددون وانتو كونتربين غودين با استي وادانو فاغلني ريم فينغلا بيي سيرجرو بيي جرو وان سوداتن قبني كانو ما كددون دارا چاليسا نمستي نمتس كباو دندو يولا غشا بليز نما غود اورجينس جرا نامني وري سيف وان كان جمرتي اسينجيت اتمتي جباچو قبد بليز باين ارين نان كان دغو ميرا كيزا بايكا نمبا سيفو دولا جرو ارغيتاني تدولا جرو اورجي ايه دوانا ارغني متي دواني سانا ساجر هنا ارغني انا بي غنم بلبل افرا كون غبو رو تي ميرا كي صاحب يا صاحب اكاتا تم جرت غران انسان رينو تدو بچو ندان نوله دو بچو ندان اما اما اسودن ديزني اسودن ديزني بوله انا بوليتي كو كو ساكيتي Hinda kamu? Hinda gama. Kopi linki goda be tamta goda kala sirit tida gamu. Sagalenge saninjiru garu sifo. La kisi dagge fata jira baba ki esi dagge fata. Sagalenge saninjiru. Hinjira hinjira tamta goda me hinjira. Mel to kondi ke san gamba. Sagalenge saninjiru connection da hakata. Indication of Balto. Yeah, Kurotika, Amma Sagalta, Uti, Sibusa. Yeah, what we have in the Villa? Sagalta is Amma Levin Villager of Nolan. I've been Amma Levin Villager. What up is Agale? Amma Levin Villager. Asajela, Jela Casa. Yeah, Casan or Zinicaba. Are they able to go on Margajira? Hello? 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 Abet, Abet? Abet? Ate Abdi Ramiti, Ate Abdi Ramiti? Enyura tinatida natidat atinatida natida tanar rakon kabu walmana sonna kesa nabil bilana malai birran jirwana toru rakon kabu nuti entiranani se talayan vidinun jerani embassy danani manno we which good diamond is there in an talafira wanjira ni bisan debi uda biada jiru talayo ni male galu ndanda mu jerame kanafu
انفورمي غوني غربياتي غالي تلايا في دالي بجنة تلايا بيتي باني آتاو سي مكورا اي نتي سكرانا دامو مكورا تبوا garu sagale kana mo bilbilan mo ishin asirkinge yemo tachi silantana silki bira silataye namne birana dawala ishinna dawalte wanira ni beku to konju sagale si addam bafanye sagale ogga torba ishifte kana yani addaba fatembe ergo ogga torba ni wala rembe ko agama yirodi si mala tergi tembe tu miti takabiyat maallaqa ogga afuri erga ogga afuri tin ergine ogga afuri tikko fazarida kanji ala afuri minamina ergite fi wana kana kana itin takama mijette ergite fi ergasi mo in ergine fi maallaqa kuni wanum ti fibra dufe to konjiru maaglanni shi attu majira mare na mishin ratte ergite to konjiru okay galato oppale kinan galaje tetu tesi gale kana fu wanta ti fattu qabduat abditi wakilina hin kennini wakilina ijolle tu lama jiru ijolle tu lama ti kennita wakilina ijolle tu lama ani wani ani obar ban naati ti kennina naati na jira ni mambo naati da amma kana sa jiru bulbulei obar ban kennina fi yobar banemmo namo barbanet na bratis kenamu danda abdutin kenamu intalli abba bilbile imbeku sagale rwarti ti yero de ragar garbane ra ani bilbili ko video da imiti kana batte den telala lal video kana kana ti kodagi fad opoleti kana lal kana kana zirkishi ana amma abdinna da wone bilbili shis na birajira kabeji shis na birajira ati namata kona sofisini media rat sobana saajiru ati wana kana kana sofnani refishi si galun din danda mujere animmo ishi da bun barbar refishi jan arge baka wala chum barbada malif ya di refis duwarti da fisan gammi sani an mawante be da samni kenya yumma anjin ani kasira wajje da jira da wante da ishi ku station wala de gara jiru fi ya jira chum barbada injira gara ko tin de tu gara refishi ka gara jo so tiatina fe gira shi da refu ma shi tire arge ka gara an ko ne jabatu barbar tera machine argine mana to ko bitatte mana shi lanu garanti yana gote erga guya afriti bakka bakka oli gadan jora akka wana ni shi argu bakki na dinje men dimu mana ma kiyana gote bakka re puti shi argu barbare wa ambram barbare ab shiri fo opoleti wa to ko gafadu si fu damma si qabe opoleti ko ilalal opoletin dute to ni nu fille opolet re fo opoleti ke ti si fergina gargar salle sigargar jirenya ke amma sena ke agaha jirra aqoracha jirra rakwa ma ke sa ka jirtu simbekna sibukke jirra nu tawasni oromo sibukke jirra sigale nu sibukke jirra refe pole dite ti hinga ma hinga le tiktok irati
TikTok irratti emoji warri fayyadamtan ni isaa wayii komentii dhufa. Emoji boyichaa in argina. In fayyadamina. Ila obboleewwan ila obboleettii tiyya. Tiruu tiyya qaali. Obboleettiin tun nurraa illee duute. Siigalee kanaaf dhugaa obboleettii tanaatis akka baasnuu fi ati nu bukkee dhaabbadhu rakkoon tokko hin jiru. Reeffa obboleettii keetii hin galaa. Hangalchu hin baasidha. Kan galchu seera. Nuti immoo si gargaara. Gargaarsa diinagdeedhaan si bira jiru. Gargaarsa diinagdeedhaan si bira jirra. Maallaqaan si bira jirra. Obboleettii keenya akkarratti dhiibsinu haga ishiin awwaalcha ishii waan ishii barbaachisu hunda kaffanneet awwaallanna. Siigallee bareechifanneet awwaallanna. Qansiraati amma jettu. Qansiraati keessa illee si baasna rakkoon tokko hin jiru. Hojii dhuunfaa keetillee akka hojjetu si taasisna. Siigalee ati bichaan jabaadhu dhugaa obboleettii keetirrallee dhaabbadhu dugda duubbeetti hin deebiini obboleettiin ta'e hin galtu obboleettii tiyya wanni si gaddisi tokko hin jiru wanni si boochisi tokko hin jiru nuti hidhadhu otoo jabaadhu ati jabaadhu nuti hawaasni Oromoo immoo si bukkee jirra ishi. Akkasiin nuti guyyaa afuriif haqa ishii baasuuf. Irri badhabnee maraachaa jirra guyyaa afurarra erga du'a ishii dhageenye ciisnee iyyaa jirra asirraa haqa obboleettii tanaa baasuuf si duuba jirra nuti waan hundaanuu si duuba jirra waan barbaachisu hundaanuu si duuba jirra siigalee jabaadhu ati jabaadhu intala akkana jirtu nutu siigashaa iyyaadin garuu wakkilinaa abbaan kee obboleessi kee eessumni kee wakkilinaa nama takkan kennini ijoollee tuulamaa malee siigalee garuu hunduu namni danda'u hin jiru wanta malee namni irra deebi'amee anaan koolatti nama tokkoon barbaadu abbaan kootis kunoo na bira jira goobes abbaan kootis na bira jira abbaan koo dadhabaadha nama beekumsa akkasii qabu nama Addis Ababaa miti an Addis Ababaa ergan galee waggaa 10 kana keessatti anuma kan ishii dhaqabbalu anumatti adaraa anumatu hangafa isaaniitii dhiiraafis ta'ee dubartiif ta'ee hangamni isaanii anuma kanuma sila ta'eef anumatti dhaqabbala. Ishoo ati maal goote obboleettii koo kuni shakkii waan an qabuuf irra deebi'amee reeffi ishii naaf marammaramee namni akkasii akkasii naaf agashu jettee mallatteessitanii kunoo guddataan jira rabbisa guddisu mucaa kana naa eebbisaa foolloo naa godhaa naa guddisa nama haqa akkasiisatu bira naa deeme guddataan waan siin jedhe dhagaye waraqaa hunda baasiiti ijoollee tuulamaatti naaf kennu irra deebi'amee naaf marammaramu kan jedhu waraqaa baasaati biyyarraa erga akkasii Abdurashiidaa sooreetti barbaa qabshi obboleettii koo garaa kee jedhe obboleettii baracha jechuun obboleettii kee qabbaratte jechuun yoo dhiiga sii baaste akkasiin itti duute yoo beekteedha kana wal argaa jirra guddee argatteeni. Guddee jamiiladha baga argatteeni anaan wal dubbisaa jirra waan jiru wajjin haasa'aa jirra rakkoon hin jiru siifu wal argaa jirra anumatu bilbila kennee fi guddeedhaallee ishiis dubbisaa jira waan jiru. Maama ati hin boohin sitti himee jira miti hin boohinii ila ati abbaa keetis haadha keetis kan dhukkubsattee siree irra jirtuuf situ jira hangafni sihi wanti hundi sirratti jige. Nu ammootu si qarqaarraa siin jedhee jira. Ani si qarqaara siin hin jenne erga kaleetii hadda si biraa hafee kunoo guddeellee wal arginee waliin haasa'aa ture. Guddeessan booda sabbaas argee jira. Ati jabaadhu. Siigalee jabaadhu abbaa kee jabeessi baqqa. Qansiraa haddaa fi boru kaleessa jettu isaa miti ka torbaan caalu si yoonnoo goonanu. Ishi? Iyyaadin guddee ati biraan deemin abboo. Abboo si faan jirra. Nuti ilmoo keessanii obboleettiin teenyu nu biraa dhabamtu nuti si bira jirra. Waan hundaa isin bira jira nuti abbaa keenya obboleettii keenya isin bira jirra nuti isin bira jirra sabni Oromoo isin bira jirra. Akkaawuntii si fuudhiitiin haa barreessi waan si gidduu kana ittiin tiraanispoortii asiif achi deemtu anatu si erga. Waan ittiin si asiif achi deddeemtan anatu amma isa kana si erga akkaawuntii si irraa fuudhiin haa ergi. Ganni. Guddata akkaawuntii ishii nuuf ergi anis nan galchaaf maallaqa nuuf ergi siif irraa fuudhe akkaawuntii nuuf ergi waan tiraanspoortii ittiin deddeebitan haga obboleettiin teessan reeffi ishii isin bira ga'u ittiin finfinnee deddeebitan maallaqa ammaa isin galchina rakkoon tokko hin jiru isin garuu jabaadha dhugaa mucayyoo tanaa baasuuf jabaadha intalli gaafa roobii haasa'aa turte halkanuma isaantu maaltu sillissee ishii bulchi. Ganni guddata jira kana dhiisiiti maal taata.
galatoomi akkam obboleettiitiyya akkam abbaa kiyya nagaan harkatti baattee jirtu yeroo mana ga'ee siin galcha jetteetti siin erga mana ga'ee amma siin erga isa bira dhaabbadde dawwale namni mana jiru hin jira siin erga koonti kiyya amma dubbadhu ee dubbadhu galatooma abbaa rabbiin si haa jibbeessu nageesuu qabba ilmoon ta'e ilmoo oromoo taate dhagaamani dhagaani kun hundumtiyyuu muuziqaa keessaayyee warra haqa keessan barbaadaniidha. Muuziqaa jira biraa jira. Naannoo adda kunuun nagaa isaan bukkee kiyya erga dhaabatanii ani mucaan kun ikkoo waa tokko na godha jedhee shakkii keessa gabaa. Guddataa koo beekatu. Naasaan maaltu miita narra kaayaa. Animmoo kana keessatti sodaadhu kan jajjabeessa bolootti koota kun hundi narra dhaabatanii animmoo. Abshin. Isaanii bira erga dhaabatanii animmoo dhaabadhee. Nan gargaara gara kootiin bakka na bira jiruun jechuudha. Ani koo. Dhageessani. Dhagaama muuziqaa xiqqoo jira beektaa muuziqaa guddata sin bira jiran tii muuziqaan. Guddata na dhagaani. Kutee yeroo tokko moo hin jiru dee. Hin dhagaan. Dhagaama. Dubbii siin jettee takkaan waan na godhu barbaade. Abdii bilbila abdii biloon godhaa guddata. Guddata hin dhaga'u bara maaliif fi gurraa abbaa keessa kaa'e. Isin dubbisaa jiru. Haa dhaggeeffata jedhee tananu. Haa dhaggeeffata jechuu dhaafani. Hin dhagaanu dhaga'u dhaban. Amma dhagaani. Na dhageessani. Imuut gootee jirta guddata. Moo ijoollee muuta irratti hin godhinaa muuti sina godhu. Maayi dhaggeeffataa turanii dhaggeeffataniiru. Dhaggeeffanne dhagaa. Dhageenya irra dhanii. Duraan dursee dhaggee. Sabrii isin ifaa kennu rabbiin gara isin jabeessuun isin ijaa. Obboleettiin isii daawwaan reefuun tana jette saniin dubbachuu barbaade. Latti bilbilee abdiin waan inni isii.